Je'ee achumaanuu gartee adda nu hambise. Adda nu hambisee wa min al-ajaa'ib ammallee ilaa amma ilaa amma waayifaan kiyya odoo jiruuti gizeen anniin seena je'e gizeen anniin seena je'e waayifaan kute intarneetni jechuudha. Gizeen an gartee darsiin seena jee. Akkasittiin kaardii itti bitee daataadhaan seenee jechuudha. Daataadhaan. Gaa odoo gartee namni dilli kun nama eeguullee gartee intarneet hin jiru jaaniif irratti dhiisuun hin ta'u. Yoo ta gartee ta ifaa akka gartee kalee sanfaa yoo dhufte san waan goran hin qabanne walumaan gartee namatti dhufti. Walaakin immoo wayita gartee waayifaan kutee niin ajaa'ibe anaa gartee niin seena jee qophaawe kute. Kutee anillee firraa gartee daataa itti bitee jechuudha. Obboleeyyan duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Kalee gartee tooppiikni silaa kalee fudhannee dhufne. Tooppiikni kalee rizqii gartee halaal barbaadii haraam firraa dhiisiidha. Namni kun rizqii halaal barbaadu haraam firraa dhiisu. ومن العجائب دوبا قرتي ilma namaa kana Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan fedheen waan fedheen mokkora. Waan fedheen mokkora. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa. Riskii halaal barbaaddadhu haraam dhiisii jetti. Riskiin tun katabamtu Rabbii subhaanahu wa ta'ala azali dabarsee jira. Rabbal izzati wal jalaal. Na'lamu duuba jamii'an guutu guutu waliin nuti beeynu yaa ikhwaanii wanni jiru guututti gartee wanni nuti beeynu أن الأرزاق العباد رزقين قبروتا قد قضاه الله سبحانه وتعالى ربي مرتيسي دبر سيجر أزلت وقدرها في الأزل أزلت دبر سيجر تقدير قديتو هنگا قدي علمي أبلو أبلو هنگنا أرقتا ربي دبر سيجر رب العزة والجلال. فما هنالك أست ونتكنجر أهد يقدر خدند ونمت كنجر أن يزيد في رزقه رزقه زاد بلو هنگ ربي نساخني ألت نمني قرتي هنگ خالقني إساخني ألت اتيني دادجي باجين نساء تانيخا قرتي هدون ساورات اتقنقا جلايا هنگ ربي سيخني ألا أرقتشون ننديسو قدر ربين أزلي سيخة بي ألا أتيتين دبليو يتلا تستطيع دنديسو أن يزيد في رزقه أو ينقص منه أما إرتي دو أما إرى الرزق دندو نمت كلينو إن دندو أبدا. إذن وانجي ربي سبحانه وتعالى نحن قسمنا بينكم معيشتهم نحن قسمنا بينهم نعم نحن نتي قسمنا ونجر بينهم جدو ثاني معيشتهم جرو ثاني إسان جدو قونجر إسان را تجارة جرا إسان را مسكينة جرا إسان را خغرتي أرزقي ويتجان ما جتو. ومن العجائب ورقرتي حلال بربادة خان حلال بربادة قرتي ديما خان حرام بربادة ديما تكدك درادو بچو تينيا وري قرتي رب العزة والجلال جي نحن قسمنا نوتو قودي بينهم جدو ثاني معيشتهم jiruu isaanii في الحياة الدنيا jiruu duniyaa tanarratti jiruu duniyaa tanarratti jiruu isaanii gartee qoonnee jirra rizqii isaanii. إذن وفي رواية إمام البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقب ربي مالجي قال بعد أن ذكر إيقدبة بودا مراحل النطفة ويؤمر بأربع كلمات إيقا قرتي إلمانا ما خنا قراء آخذت أمي ربين وأفرت يج بكتاب رزقه وأجله وأمله وشقي أو سعيد. رزقي إساني ختبمتي أجل يروني تدو ختب جانيني دلقا إساء ختب جانيني ور جنتاتي ور بداتي ختب جانيني ملائكاني ختبتي رزق انت ختبمتي جرتي قرارة تيجي خجت. إذن حرام نقرتي أتي ولدتي قرتي قرق الفتو خقرتي أتي حرامي وانت كبتي الرأين توبة جادوبة الربا فرتي مخينة الربا انقرتي تراك بتي الربا مخينة بتتي منا بتتي يقول أتوب نين توبة. الرزق مكتوب وليعلم المسلم نمني مسلمة بيخو قبا أنه لن يموت حتى ينال الرزق. نمني مسلماتكو أبدا اندو أنغا رزقي راشين ساسا فتو راشين رزقي ساسا أنغا فتو انديسو اندو ايتو الذي قضاه الله سبحانه وتعالى وقدره له. تربي نزل الدبر سيف تربي سبحانه وتعالى خطب يفسن فلا يستطيع أحد أن يمنعه وأن يهول بينه وبين رزقه. إسا في رزقه إسا جدو نمني تاون جرو. تناف مالجي رسول الله صلوات ربي السلام عليه حديث جابر بن عبد الله وديس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وانجي أيها الناس يا إلمان اتقوا الله ربي صدادا وأجملوا في الطلب وأجملوا تلشا في الطلب. أبو حلال بربادا حرام دلقنا حرام دلقدا حلال دلقدا حرام دلقنا. أيها الناس اتقوا الله ربي صدادا وأجملوا في الطلب. أبو تلشا حلال حلال بربادة حلال بربادة فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. لن تموت نفس لب تكندوت حتى تستوفي أنك قوتتو رزقها رزقي سيتو وإن أبطأنها يرى ترلي. فاتقوا الله رب سدادا وأجملوا في الطلب. تلشا حلال بربادو رتي رزقي حلال بربادو رتي قرتي جبادا. ومن العجائب دوبا قرتي أكا دوتي سبربادو رزقي انتي سبربادو ليس وما جايبات akka duutis barbaadutti riskiin teessi barbaaddi. Feetu riskiin teessi Afrikaa jiru, Ameerikaa jiraattee, Awurooppaa jiraattee, Awustiraaliyaa, Kanaadaa jiraattee bikka feete bikka riskiin teeni jirti ja'an namni irraa si hambisu hin jiru. Bikka riskiin isiin jirti ja'an namni irraa hambisu hin jiru. Feetu Afrikaa biyya adda addaa, feetu gartee biyya Arabaa fi kulli makaan. إذن وان جاء رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه لو أن ابن آدم يهرب رواية قرتي أبو نعيم أوديس في الحلية حديث جايبات حديث نقول رواه أبو نعيم في الحلية Abu Nu'aym kitaaba isaa Hilyaa jaamu keessatti odeessee وحسنه الألباني رحمه الله. الباني حديث كان حسن قده حديثني كن غاري داجي. قال وانجي رسولي لو أن ابن آدم لو أن ابن آدم المي آدم كن أسوه يهرب من رزقه رزقه سا أسو خديه ستاتي كما يهرب من الموت أكد وديسو تدو رزقي سا ديسي هي لا أدركه رزقه كما يدركه الموت. عجيب حديث نقول حديث عجائبات. ilmi Aadam kun akka du'a dheessutti osoo du'a akka du'a dheessutti rizqii isaa sana dheesse la adrakahu rizquhu je rizqiin isaa tun isa dhaqqabdi kama yudrikuhu al-maut akka duutii isa dhaqqabdutti rizqiin tun isa dhaqqabdi. Idan maal irraa halaal malee haraam maal irraa dalayte? Haraam maal irraa dalayte? ما حرامين تجارو فيت حرامين تجارو مال رافيت ري قبينيا خيتين مالك خيتين ويتا تقرتي عشيشة دويتو حرامين في الدي حرام الربافت قبينيا خيتي ويتا عشيشة حرام الدراغة يتو دراغة قرتي ويتا دوكو ويت دراغة فرته أكبر حرام ربي مالف أمي. بعض الناس هكذا يقول وني ربي قرتي سبحانه وتعالى دراغاش سيالانا كلفا بيقل بيتامي تنبون مالف سبحانه وتعالى ربي يو حرامتي مالف قرتي بيقلت دراغة كوكين دراغا دادا لفا أفغانستان تنا قرتي أرقم وني أمريكان أفغانستان فيدوف دراغا قبتي بياربا وني فيدوف غازا جرا فايدة ملين تاتو دبين فايدة وني جفتي فايدة نقدة دلقا إذن دوبا قرتي حالي خن أكمل ربي سبحانه وتعالى إيغا قرتي دراغا حرامي جين تنبون حرامي إيغا جي مالف قرتي بقلچا إبليس إستي قرتي متى جباتي غانا مالف ومن ربين. هل تعرف هذا حكمة تنا بيتا إن بيت تنافو وانا كران قافتين ربي سبحانه وتعالى بقلچي دراغا بقلچي تنبو بقلچي مع ذلك اندوغينا جي لالو في قرتي ليراد وبتشوف. إذن لو أن ابن آدم لو أن ابن آدم المي آدم كن يهرب من رزقه رزق إساسا وصوديسي كما يهرب من الموت أكد وديست وصو رزق إساسا ديسي لأدركه رزقه كما يدركه الموت. رزقي نساء إسادك أبدي بكاي نجرو جلديت أكا قرتي ملك الموت بكفيد دتشي سيني أولباي بكفيد دك دوتي سبر بادوت رزقي انت سبر بادي بالله عليك إن رارين لا تازن إن تنكمين اللي إن تنكمين إن ركدين دنيا تنايتي رزقين دنيا غابة فيتني أرغت غابة فيتني أبدا غابة فيتي دلقا ولي سيدا بربين غابة فيتي دلقا نبدا بيما قدو تنكيزة دلقا نبدا أستيديس نما نيات اللي سما نيات شفتي موتما نما نيات خنقم لي نما نيات وهكذا نمني قرتي بيلان دو انجرو. إذن هذا من العجيب أمر الرزق أجايب قرتي أمر رزقي أنه يطلب صاحبه كما يطلبه موته أكدودي سبر بادو رزقي سبر بادو. إن الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه أجله جي حديث برات الله حديث قرتي ابن ماجه رت Hadiisa gartee Ibnu Hibbaan irratti. Riskiin gabricha ni barbaaddi akka gartee ajala duutii isa barbaaddutti. وهذا غاية akkas. إذن duuba يا إخواني dubbiin riskiidhaa tana. رب العزة والجلال waan jau waytarraa dubbatu waa'ee gartee halaal barbaaduudha. Riskiin waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه قد أفلح jee من أسلم قد أفلح dhugan milkaawe من أسلم namni islaamawe shahaadaa qabatee dhugaan milkaawe. قد أفلح من أسلم. شوف بالله عليك حديث رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه ورزقه كفافا وقنعه الله بما أتاه قد أفلح dhugaan milkaawee jee rasuula islaamii من أسلم namni gartee islaama tahee ورزقه كفافا qabeenyi isaa jiddu galate وقنعه الله بما أتاه waan rabbiin tarabbi kanneefitti gartee quufee sigalee xumaaninatti harkatu alhamdulillahi jedhu faxara isaa fi ilmaan isaa yoo nyaatan jaartiijii nyaatan alhamdulillah jee bahu ka waan zuuriirra nyaatan hin qabne ka inni dhidhiqatee bareedee kiishin isaa duwwaadhaa gabbahu maallaqaan ol deebi'u maallaqaan ol deebi'u. إذن duuba gartee rabbii سبحانه وتعالى ومن العجائب riskii tana anaa isin soora jee firra fudhate ولكن immoo ibiddaa fi jannata gartee namni firra fudhate hin jiru. Dalagadhu siin jee rabbii سبحانه وتعالى jannataaf jannata seenuudhaaf dalagadhu kheyrii gartee jannata argachuudhaaf kheyrii dalagadhu siin jee ولكن riskii anaa firra fudhata anaa sii kannaa jee rabbiin. Nama gartee rabbii سبحانه وتعالى riskii ifirra fudhateef ka riskii tana haraamiin barbaade sigalee ka riskii tana gartee haraamiin barbaade في كل مكان bikka hedduutti namni kun wanni inni dalagu haraamii fi halaal yoo laaltee halaal irra hedduu halaal irra hedduu ustannii tana keessatti bashbash halaal ولكن wanni jiru waan haraam tanaa irratti qomaalla qaba saniif namni itti maraata malee waan haraameetoo maallaqa qaba. Ara namni diraaga naggaduu fi kabiraa tokkoo miti. Namni diraaga naggaduu fi namni waan biraa naggadu takkaa miti. Tokkoo miti. Galee ka diraaga naggadu dafee deertee tujjaara. Dafee miliyoonara ta'a karaa gabaabaan. ولكن wanni ni dalagu haraami. Haraami musiibaa. Badii guddoo. إذن namni gartee rabbii سبحانه وتعالى waan kenneef itti hin quufne. لو كان لابن آدم jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه لو كان لابن آدم osoo ta'e ilma Aadam kanaaf واد من ذهب laga tokko guutuu daaba osoo harkate لأحب أن يكون له واديا واد أخرى osoo laga tokko guutuu gartee daaba harkatee laga lamadaallee ifumaaf control godhee fedha. Laal dubbii gartee albuuda gartee albuuda gartee biyya keessaa kana gartee adda adda namni kun gartee bikka harkuu butatu. Ittiin tujjaara karaa gabaabaa. Karaa gabaabaa gartee tujjaarummaa waa saamanii tujjaaran. Tujjaarummaa warri lafa sanii irraa beelawee tujjaaran. Sigalee? Idan duuba gartee law kaana libnu aadam osoo ilma aadam kanaaf ta'e waadin layni min dhahabin daabarraa gaara guutuu gartee daabee horkate gaara lamadaa barbaadaa jaa odoo kanaa hin quufin laa habba an yakuuna lahu waadin ukhraa laga biraa barbaada walaa yamla'u faahu afaan isaa namni guutu hin jiru sigalee ولا يملأ فاه إلا التراب أفان إساء ونقو تنجر بي ملئ ويتوب الله على من تاب نما توبة ربي سبحانه وتعالى وان خالقني سبحانه وتعالى برباد رب العزة والجلال المنا ما خنقرتي تؤمان الراقلة أفان إساء ونقو تنجر قرا إساء إلا التراب بي ملئ ألا فلنتق الله ربنا صدأنه يا عباد الله بما أعطاه الله بما أعطاك الله سبحانه وتعالى والرب سيغنين من هلال ولا ترضى لنفسك لبوتيت جالة أتيخ قرتي حرام برباد ربا دان قرتي وان إيقدو إيقدو تبدا إيقدو تيالا خمتا لولا ربي وجي قرتي بنون بربادين خالق وجي قرتي لولا بنو إن بربادين ربي وجي قرتي لولا بنون بربادين نمني قرتي يتعامل بالربا مال ربي سبحانه وتعالى ولو بسط الله الرزق أصو رزقي تنا ربي سبحانه وتعالى أصو رب العزة والجلال ولو بسط الله الرزق لعباده osoo gabroota isaa kana gartee riskiitti cabse rabbiin labaqaw fil ardi lafa tana keessatti gartee daangaa tarkaanfatan mee ilaala labaqaw fil ardi akkamitti daangaa tarkaanfata gabroonni yoo rabbiin duniyaatti cabse kaan hidhee kaan gartee onni godhee poolisa kana bitee kaan bitee kaan bitee lafa tana daangaa tarkaanfata dubra arra baase boru wajji taarra wajji rafe boru wajji rafu الجاهل الجاهل ولالا يفعل ما يشاء إذن ربي سبحانه وتعالى خالقني ويتقرتي ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ويتجو دان قطر كان فتلمين ما أقول دنديس كبري سان دنديس يوتكم عليني خيشة دماتي قوفة سان دنديس إفقب السلال إفقبتي سلالة يتو المين ما أقول meelaali lakka gartee kiishni isaa wayyaa'uun akkaawuntii isaa wayyooytuun boona isaa namni danda'u hin jiru. Illaa nama gartee rabbi rahmata godheefee imaana qabu yoo ta'e malee hin dandeessu. An eenyuu gadi jaa quufa gartee badii waan fedhe dubbataa waan fedhe dalagaa akka fedhe ta'a. Akka fedhe ta'a jechuudha. Idan labaqaw fil ardi jee rabbiin silaa daangaa tarkaanfatan lafa tana keessatti. Walaakin yunazzilu biqadarin laal kunoo. Walaakin yunazzilu biqadarin namayyuu gartee hanga inni danda'uun kannaaf. Hanga danda'utti kannaaf. بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. إمو قبروتا سا إساب بيخ، قبروتا إساخن إساب بيخ. إذا لابد رزقي هلال بربادون حرام الرافقاتون إدو برباچي سايچو. وربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. ilmi namaa kun wayta gartee رسول الإسلام وانجي كل جسد نبت من سخط أي من حرام أمنمان في حرام غرتي بكله فالنار أولى به. إبداتو غرتي حقتي قبا، إبداتو حقتي قبا. ومن العجائب دوبا يا إخواني فما أكثر الأجساد التي تغذي بالحرام. الرق آما غرتي حرام قبة لالت حرام الرباس، حرام الرباس. dhiiroo warri koomentiidha rabbi sodaadha, rabbi sodaadha. Warri qarawuun feene nurraa baha yookaan nun jeeqina rabbi isin uume sodaadha. Xiqqollee taatu rabbi sodaachuu gaarii. Bikkimma jirtan tun walaysa bikka gartee baaxilatti haasa'anii miti. Yoo isinii taate caqasaa yookaan nurraa baha karaa gabaabaa. Rabbi sodaadhaa unutti waan barreessinaa. Waa barreessitanii gartee nun jeeqinaa. Nun jeeqinaa nu dhiisaa. Caljaa caqasaa yoo isin hin taane immoo ofirraa dhiisaa. Deemaa bikka biraa waa caqasaa. Bikka biraa deemaatii waa caqasaa yoo isin hin taane. Akka asitti gartee dhuftanii namu waan fedhee fi waliin ja'uufii miti. Wanni nuti illee as teenyee yeroo teenya finnee as teenyuuf akka ati waa caqastuuf, akka ati waa dhageeffattuuf, akka ati waa barattuuf. Cufnee deemuu wallaalle. Sa'aan tun sa'a hirribaati. Sa'aan tun sa'a hirribaati. Sa'a silaa hirribatti rafu. Walaakin akka keetii kanaa jecha wanni nuti as teenyuuf jaalalateeti jecha. Ati immoo gidee seentee asii waan feeta waliin jettan rabbi sodaachuu gaarii. Yoo wanni nuti jennu tun isin hin ta'inis firraa agartee maradhuu ciisi. Nama tokko jeequurraa. Nama jeequurraa maradhuu ciisi deem. Dhiifama sii goone deem rafi. Nu dhiisaa. إذن دوبا يا إخواني أجساد قام قرتي التي تغذي بالحرام قام حرام قرتي بقلو قام حرام نياتي بريتو خمو بودين ساي بالداء. فانتبه على نفسك يتو. الأكلة الواحدة من حرام مصيبة عليك. ونتك تأتي تهرم مصيبة سرت. وهل خرج أبوك وأمك؟ لا أبانك يدي في أيونتي من الجنة والنبازيف إلا لقمة أكلها من حرام. أبانك آدمي في هاوى، آدمي في هاوى مالتو جنة كيساباس muka gartee haraam kan nyaatinaa jaaniin nyaachuun ibidda keessaa ba'an, jannata keessaa ba'an. Billaa aleekum. Muka tokkicha, muka tokko kan rabbiin hin nyaatinaa jeen, kan rabbiin walaa taqrabaa haadhihi shajarata jeen nyaatan. Naafati yoo ka guyyatti gartee haraam kaan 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 nyaan. Aboo rabbi haa sodaannu. Halaalaa nyaannu dhiiroo. Halaal kanatti haa xiyyeeffannu. Waan halaal nyaachutti haa xiyyeeffannu. Halaalaa nyaannu. Eega abbaa keenya, haadha teenya, jannata keessaa mukni haraam. Ka rabbiin hin tuqinaa jeen. Tokkichaa kana nyaatanii jannata keessaa ba'an. Wani naaf ati nyaannu duuba haraam nuti gartee fi guuru akkami jirra mee? Akkami jirra? Kaysaan gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala qaalaa jaan rabbanaa zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin jaan. Idan duuba gartee rabbanaa yaa rabbanaa zalamnaa anfusanaa lubbuu teenya miine badii dalaguudhaan lubbuu teenya miine yaa rabbi وإن لم تغفر لنا يؤتن في الديسين وترحمنا رامة ننقلين لنكونن من الخاسرين. إذن دوبا قرتين رزقين حلال جيتشون تبامت. إذن أخذ الأموال الدولة بدون حق بالخيانة. Horii gartee mootummaa ta fedhe haa ta'u horii isaanii karan taaneen kara dalayduutiin ka dalagaa tana gartee yeroo eeggatanii dhufanii nyaan dhufaniin daleen attendaaksii gartee isaan kannan tana gartee nama isaan godhan jechuu nama isaan godhan kana ati dubbistee akka waan ati gartee kalees dheengaddaas dhufte godhee si hizaabamu zulmi وهذا لا شك في ذلك zulmi. Horii kaafiraa namni halaal sii godhe hin jiru. Horii kaafiraa namni halaal sii godhe hin jiru abadan. إذن maal jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi warra gartee horii taphaturraa dubbateeti warra horii israafurraa dubbatee warra gartee haraam irratti waa baasu cufarraa dubbatee waan cufarraa dubbatee jechuu. وان جي رسول صلى الله عليه وسلم إن رجالا جي يتخوضون في مال الله إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. وان جي رب العزة والجلال ويتقرتر دبت ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. أجايب أنا ما خنك قياسة يا ربي سبحانه وتعالى تنكدن الدنيا دن دانغا تركان فتا سيرة جبسة لفا ليس نما أجيسون تو زنا تو. إذن إن رجالا يتخوضون إن رجالا ديرون يتخوضون سينا في مال الله يوري ربي بغير حق أكملت هورينا أكاونتنا تركا قبض هوري ربيتي دنيانا تكنا وليك أبدتون هوري ربيتي الراس قافت ما الراس قافت وانك أبين ساتيف سقافت خرولان. إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق إن رجالا ديرون يتخوضون سينا في مال الله بغير حق أكملت توري ربي غدت فلهم النار يوم القيامة إبد سينا قافك قيامة وري هوري ربي تبتو وري الدنيا إسراف وري الدنيا إسراف هذا لا شك في ذلك. اتسخرانه اتمشاوي دراغة تدوغي سبحان الله حرام جلا دراغني حرام فرشون حرام Shakkii takka malee. Idan warri gartee kafarshoo gurguruu qabi. Waan fedhe haa ta'u. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi ya'ati ala naas zamaanuun jee. Ya'ati ni dhufa jee ala naas uummata irratti zamaanuu zamanni. Laa yubaali almar'u kan namni dantaa irraa hin qabne. Maa akhadha minhu. Amin halaal am min haraam. Waan fudhachuu malee wanni kun haraam irraa immoo halaal irraa usee dalaguu malee wanni tun halaal immoo haraamii dantaa irraa hin qabne dhufaa jee zamana. Waka'annamaa zamana keenya kana. Zamana amma nuti keessa jirru kana. Zamanni nuti keessa jirru kun zamana khaxara. Zamana akka malee namni kun irratti dammaqee ilmii baratee aaqilatti ta'uu qabu jechuudha. Waan dalagu keessatti, waan nyaatu keessatti, waan nyaattu keessatti Rabbi sodaadhu ofirraa laali. Si alaaka si balleessa. Waan dalaydu keessatti firraa laali Rabbi sodaadhu. Riskii tana waan Rabbi sii kanne sii katame numan dhabne ati. Bikka riskii tee sii kaa'ee abadan. Waa heerumtee si cabsu, waa fuutee eega fuutee si cabsu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa siif kan. Kam kam min arrijaal dhiira meeqa? Eega inni fuudhe Rabbi itti cabse hedduu. Hoodoon fuudhin duraas itti cabse hedduu. Yeroo fedhu sii kana Rabbiin. Yeroo ajala irratti gartee ni harkatta jee irra sii kanna. Walaakin laffa'uun ni jirti. Nam tokkolleenu namni gartee odoo jaartiin fuune yaa Rabbi ilmoo naa kannu jedhu hin jiru. Jaartii odoon fuune yaa Rabbi ilmoo naa kanni namni jedhu hin jiru. Aruuza godhatee faatee odoo fuudhee manatti hin galfanne. Rabbiin asuma mana taa'ee asuma naa kannu yoo jee maraata. Maraata. Waan hin taane jechuudha. Namni gartee mana taa'ee ani riskii yoo fedhe doolaara asumaan aan akka darbuu Rabbiin yoo jee khilaafu shari'a. Waja'alnaa likulli shay'in sababa dalagadhu sin jetti shari'aan. Barbaadi jette riskii. Riskii barbaaduu qabda. Tattaaffii godhuu qabda. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan nuun jee wa fi samaa'i rizqukum wamaa tu'aduun. Laala. Wa fi samaa'i rizqukum wamaa tu'aduun. Samii tana keessa rizqii keessanii jira. Wamaa tu'aduuna jannataa isinii jira. Idan فورب السماء والأرض جي إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون إسنيخ الرزق أركتشون أكما دبتن كان وي شكت على دبي هسوا خيرا إن شكت إذن دوبا قرتين أمني رزقي قرتي أني وأركدو ملي جارتين فورو خكنا خو مالري أركتو ملي qabeenya akkanaa qabu malee tujjaara malee hin heerumuun laa dhuga waan gartee si nyaachisu yoo qabaate masruufa heerum waliin jiraadhu. Kunilleen duuba gartee ani mana biteetiin waa cufa godhee waa cufa guguuttadhee fuudha oduma ja'uu gartee amata 45 amata 50 dhaqa 55 dhaqa waytaniniin fuudha jeetti takka umriin isaa achi deemte isiidhaa heerumtus yookaan duniyaa isaa jaalatti yookaan biyya alaa jaalatti numa heerumtii wayta dhufte immoo samii dhoytee biraa deemti. Wajjin jiraattu. Wajjin jiraattu warra biraa jalatti hin dhiifne. Isa aman meeqa gartee riskii barbaanna jee numa dalaga. Duniyaan guutamne tana. Fuudha dhabee umrii isaa deemtee laal. Tanaafuu duuba gartee namni jiruu tanarratti halaal barbaaduu irratti yoo gartee fiigeerra wayya. Halaal barbaaduu yaadi. Riskii rabbii sii kanne tana fitti hin taphatin. Rabbal izzati wal jalaal sii katabee jira riskii. Waan rabbi sii katabe abadan gartee wanni sin dhorkaan jiru. Idan duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala wayta gartee laa yubaalii jee rasuula islaami haraami moo halaal irraayii wanni inni wali qabatu tun waa takka jechuudha. Mafaatiihu rizqii maftaan gartee qulfiidhaa harka rabbii jirti. Kanama sooru rabbi. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. التوكل namni rabbi irratti hirkate rabbiin ni gayaaf. Shimbirroo laalimeeti. Shimbirroo garaa duwwaa baatu. Eenyuun naa kannaaf baate? Baate mana siidhi duwwaa. Garaa duwwaa. Galgala immoo gartee garaa guutuu galti. Akkamitti gartee haaliqa shimbirroon akkanatti irratti hirkatte kanarratti hirkachuu dhabuu keenya waan ajaa'ibaati bani aadam. Bani aadam imaana hin qabnu. Imaana fuudhamnee jirra. Rabbuma gartee riskii firra fudhate kanatti amanuu dinnee uraa tana ni guunna jennee fiina. Fiinee immoo gartee odoo uruma tana guunna jennu salaata dhiifnee soomana dhiifnee waa meeqa dhiifnee oduma isii jala fiinu duunee qabrii sheenaa ganda gartee sheenaa nurraan dhumne seen. Ganda as deebi'uun hin jirre. Haya deem deebi'i dalagadhuun hin jirre. Hin jiru abadan. Deebi'i dalagadhuun hin jirtu. Okay, siira dabarre deemii dalagii as deebi'ii hin jirtu. Hin jirtu jechuudha. Idan duuba gartee riskiin gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala nuuf katabe. Walaakin waan goonu keessatti waan dalaynu keessatti hay hiriyaan tiyya kun homaarree gootee makiinaas wanni godhannee tufakaa ribaa fudhannee booda toobanna diraagaas naggannee booda toobanna. Ajiib booda toobatta. Booda toobachuu kee kana sa'ati waan jennu booda toobachuu kee kana ati yoom akka duutuuf beeyta. Ama 20-30 turta moo ama 5 turta ama meeqa turta mee ka gartee boodaan toobadheettu arra gartee makiinaa bitattee makiinaa san oduma ati fiiduun yoo si jeese makiinaa ati ribaan gartee bitte kaatillee ribaan gabbatte bar nama gartee horii halaal $30,000 halaal hin dalageeti halaal dalageeti 10,000-15,000 irra idee baankii fuudhee haram ribaa baankii fuudhee irra idee kasa halaal isaallee gartee booreessa. Subhanallah. Halaal isaallee booreessaa jechuudha. Way wallaalummaa irraa maayyiitu jahli. Wallaalummaa irraa maayyii ta khasaaraa jechuudha. Ta'itti namni hedduun gartee itti khasaare. Ta'itti gartee namni hedduun itti bade. Tanaaf dubartiilleen halaal dalagachuu wayita heerumanillee nama gartee waan halaal dalagu. Tanaaf ulamaa'u salaf dubartiin gartee warra salafaa warra nu dura dabree ulamaa'ee gurguddoodhaa maal jettiin jaarsa isaaniitiin yaa zawjii yaa jaarsa kiyya nutii kun gartee ibiddanii obsina beelanii obsina beelanii obsinaa immoo ibiddan obsinuu yaaboo halaaliin malee nutti hin dhufinaa. Dhirti musiibaa akkuma gartee dubartiillee musiibaa taatetti dhiira gartee ustee haraamii fi balaaqalaa wali garagalchitee jaartii dhuftu. Akkasi. Aboo halaal nu nyaachisi. Ibidda jahannam gartee beelanii obsinaa ibidda jahannam obsuu hin dandeenye. Jettiin ganamuu gartee itti dhaamti. Jaarsi wayita manaa bahu jechuudha. Wayitanni makiinaa isaa kaafatee deemu. Ijaan halaal nyaachuun irra guddaa faayidaa guddoo nuu qabdi. Du'aayin teenya qabalamuufis halaal nyaachuu qabna. Azaaba qabriidhaa nagee bahuufis halaal nyaachuu qabna. Jannata argachuufis halaal nyaachuu qabna. Yaa dhiiroo. Akkasii jazaakumullah khair jazaa inshallah asirratti isinirraa dhaabaa. Imoo isiniif banaa yookaan ara warra telefoonaatiif banneeti warra telefoonaatiif gallakkifnaa warra telefoonaa dawwalu chi booda imoo warra imootillee bannaaf inshallah warri telefoonaa chaansiitti fayyadama. Warri gartee kurnan leelatul qadrii irraa maal irraa dubbadhu jettan viidiyoo laala irraa dubbannee jirra viidiyoo dhaggeeffadha. Qaata irraa dubbannee jirra achirra caqasuu ni dandeessan. Namni tokko bikka dalagaa amma hayyama fudhachuu amma hayyama sii kennu amma akka malatti gartee wanni godhuun bikka dalagaa taphachuu abadan hin ta'u. Laala sa'aatti si dalaysifti faranjiin. Sa'a itti san gizee ati dalaydee maallaqa kee kaash gartee torbaanitti yookaan torbaan lama sii kennan. Siin zallaman sa'aatti hangana siin ja'an. Sigalee lafa sii kaayan. Faranjiin kaafira nama muslimaa ka dalaysifte ni zallamti. Hin zallamtu sa'aas sii kennanii waan irra walii galtan san. Atilleen ka muslimaa akkamiin nama kaafiraa taa'ee 0 inni gootee 7 akkamiin 4 zallamta. 3 1 Haraam aleeka. 4 Haraam aleeka. Salaamu alaikum. السلام عليكم شغنار أكمل Alaikum salaam warahmatullah nagaame. أي هذا مالك تبغى جنم Ganama bar gaafii takkaan si gaafata jeen si dawwalee booda rogguun fi telefoonni kun xiqqoo yennaa yaa'u anis keessaa jedhee siree irraa cufee qote. Ee telefoonni wanni nu godhe ganama gisee gaafii fi deebii. Ani beene akka sagantaa sana jirtan beene gaafii takka na gaafate beete. Gaafiin tun maal jettu seeti. Namticha farshoo gurguru dalagaa farshoo dalagu maallaqa saniin fitrii kafalachuu ni danda'a. Hin danda'u maal danda'a? Waan haraame. Maallaqa Hin ta'u. Zakaas kennuu hin danda'u fitri illee irraa kennuu hin danda'u maallaqa haraamii bara namichi farshoo gurguru. Maallaqa haraami. Ani mataa kiyyaanumaan gurmeedhaa kun kan gaafadha. Yeetumaan akkasitti yeruma sallee namni sallee na gaafate. Akkas. Farshoo dhiisii keessaa baay'ee. Hadiisa Umar san jiraa miti uummanni naannoo tawakkiluun jaansan masgida keessa taa'anii. Hadiisa Umar ibn Khattaab warra gartee tattaa'ee masgida keessatti aboo jaran akmaali kaatanii garteen dalagattanii kaamaas tatteessan jennaan naanu mutawakkiluun aboo nuti tatteenye rabbiin asuman nu haa kannu jaan haa jeen gartee uleen tube Umar ibn Khattaab. Umar ibn Khattaab tanaafuu tawakkula wayita jaan namni dalagachaa rabbirra hirkata. Dalagachaa rabbirra hirkata malee tawakkula jaanii mana tattaanii asiin rabbiin nu gabbuusaa maareen hantuunni kana maallaqa nuu fidee baaxila dalagaa suufeeti. Yaa warra keenya kana beektaa hedduun akkanumatti garaa baaraan sa'aa gubanii beektaa. Dalee dalaguu jedhan nuti boo rabbiin simbirroonuu garaa qullaa baateeti kuftee galtii jenna kan rabbiin simbirroon sun dalaydee fiddee maala wanti garaa. Duuba simbirroon bar fifiigaa dalaydee fidde fifiigaati guuraa fidde inni mana naaciisee duuba simbirroo ni nyaachisa rabbiin jechuun baaxila. Rabbiin simbirroo ni nyaachisaa simbirroon bar mana sii keessan teenye. Mana isii keessaa baatee fifiigaa ooltee achi qubattee firii cufa guurrattee gara guuttattee galte. Naafi hadiis mana ciisuunii miti lafaa kaanee dalagaa fifiinee taan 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 achitti appilaay goonee dalagannee dalagaa alaal galuu qabnu. Ayyaa dubbiin simbirrootii fi dubbiin isaanii ni hin galleef jara kana dubbiin hin galleef. Dubbii ajaa'ibaati bara. Ogguun fi ammas ati ogguun fi namni waa tiime booda teetuun beektu maal sana maal waan namaa hin sana maan jaan beektaa guddaa nama. Teetuun beektu namaan jaane. Eetiyyaas hin beeku numa fudhadhu jira. Teetuun beektu sana. Yaa teetuun beektu maal namaa waan hin taane maan jaan. Dhugaa dhugaa dhugaa. Akkas yaa shafa yegala toomii si jaalannaa rabbi jecha. Inshallah barakallah rabbi natina jaalattuuf si haa jaalatu jazakallah rabbi. Akkasiiti namaaf chaansii kan naan qabu isin gallattisaa nagetti. Nagetti salaamu alaikum. Okay nagetti waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheeka? Nagaa. Fayyaa gaarii takkaan qaba. Gaafiin tiyya qur'aanni yeroo cicciteetiin hin jedhe nama jalaa akkam godhame. Bikka bareeduu takka gubanii ni guban. Ni gubani? Ee gubuu dandeessa. Waaqni ciramee wanni jee bikka bushaayaatti hin darbini wali qabii gartee gubi ukti. Bakkuma jechuun akkami gubanii bakkuma lafuma naqanii callisaniituma bakkuma arganii guban moo bakka bikka gartee xareedee bikka bareeduu takkatti gubda. Ayyee. Ayyee jazaakallah khayran. Galatoomaa hedduu. Ayyee. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم يا يا فيا أنا ورحمة الله كم خير الحمد لله. إيه دوبا مات توان سني بدو أنك غافوكا ترى مسكيدا كنيروبي كنيتون غوريتسان ولا دولار وين كنري دولار برافوي إذا في دوبا أكاتا كربولين غرني أموت وأسقر كاليفورنيا كان مسكيدا سومالي وهي كا إسان بتساني غر ألا كان وقت سلاتني Maskiida waan keessa ijaarratanii hin qabneef warri sun duuba gad dhufanii akkasitti guuran agarraan. Achitellee maskiida asitellee maskiida waama jedhuun ofirraa akkasuma jedhee amma duuba yoo ayyaadu waan kana sheekuma gaafadha waan jedhuun isinitti deebisee akkan isinit bilbile. Takka gaafiin tiyya tana. Takka ammoo namni dalagaa oolee gara iskuulaa faa deemaa wayita dalagaa dhufu gara sa'a 11 ta biyya teennaa sana dhufanii shaawarii faa seenan malee hin deemanii yoo ammootu gara galgalaa san kama dadhabbii qaban shaawarii seenan soomni hin cabamu hin cabu. Kanuma lameen isinii bilbile. Hin cabu hin cabu yeroo feetetti anytime qaama kee dhiqachuu dandeessa soomana qabdu san akkasii taanta duraa immoo maallaqa keenya waan nurraa kan taree. Yeroo targin wallaalle jire. Ay ay duuba garatti ergituu dhabdee maallaqa keenya nurraa kan ta'a. Hayyee baga kan ta'e hayyee umaate masginni masgiidumaa umaate miti hayyee. Kan ta'e mislaawuu kutee maallaqni keenya. Jechuun yoo ergallee taran mallee erguu hin danda'a. Hin gaafadhe garuu. Baga kan ta'e saniis keenyallee numaaf kan kaatii isaa keenyallee numaaf kan. Nuufillee baalama seente. Nuufis numa kan. Ayyee rabbi riskii. Ayyee duuba akkamitti ergamtu? Ammaan si ergi miseejitti namatti ergitu ammaan si erge namatti ergitu. Akkas. Ay miskiina Afrikaa fa'aa wali qabuu qabda malee warra ichi Ameerikaa ifuu walirraa gugguurratu warri Ameerikaa maallaqa ol keetoo masgiida akka fedhe guurrata. Nuti firdittuu wali gugguuru jirra ati isaaniitti kan inni numaaf kan. Waruma Afrikaa kanaa kan miskiina Afrikaa kana. Dandeettii hin garree garuu namni biraallee kan gaggaafadhu gara Awurooppaa fi maalii kana sheeka meeqa akkasitti mallaqa akka arginellee gara erginu wallaallee akkana jirra naan jedhan. Bar feesbuuka kiyyarra keenyee bar nama silaatti ergan nama lama maqaa isaanii telefoona isaaniitii hojii irra keenyee jira feesbuuka peejiitii yeroo osoo seenanii nu markatan. Irra guddaan feesbuukan fayyadamanii isaan beeyna I don't know. Dubbiin tun naa galuu diddee. Bakka akkasuma ta'a asumaan ammallee osoo agarree hin jaalladha. Haya miseejii namatti ergitu. Ammaan si erga ayyee galatoomi jazaakallaa. Miseejii isin erga asuma irratti inshaallah. Haya miseejii naa ergiti anis namatti ergitu siifin erga jazaakallaa baarakallaa fiik galatoomi. Ayyee ayyee. Jiraadha. Haa nageetta ayyee. Odoo kafiraanatti hin dawwallee miseejii ergaa. Hayya maallaqa dhabuuf deemna akkanuma. 2 7 6. Salaamu alaikum. Hello. Warra South Africa dhaame. Hay hay hay. Kama maallaqa dhabuu deemna. Ifuu firditti wali guuruu jirra. Egaa ifuu firdii wali guuruu jirra. Hay hay. Boo maallaqa keenya nurraan kanina warra masgida. 9 6 6. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa. Sheekha. Oh. Mee gaafii takkaatu na jabaate. Ay waan jabaattu rabbi nurraa qabu ayyee. Jechuu amma fakkeenyaaf rabbii kiyya kana kadhadheetii yaa rabbi bilii kiyya na araaramtee karaa rabbii qabadhee jechuudha. Haya. Oguu rabbii kiyya kana itti garagale gartee guyyaa hanga jabaa dideetuma izootuma irratti diduuti guyyaa kaan akkuma gartee takka zukruma tanaan na dabraa takka asrumaan na dabraa. Salaata. Haya. Ganaa gaa amma eega takka na dabrite ganaa hundi anuma dabriteeti ogguunniin keeniin dhaqqabajeeti wanni lafa na qabde lafa uumaan lafa na qabaate mee tanarraa akkam jettan. Tanarraa akki jennu kaa. Atillee yaa rabbi uliitti hin deebi'u na araarami jette. Jee. Deebitee maa zuurii kunoo hirribni siin kuta. Haya. Asriis hirribumaa siin kuta. Hayyee. Dubbiin tun rabbi hojii si ol olchiifti beektaa? Gaariimi. Dhuga. Rabbi hojii si ol olchiifti. Atillee rabbiif baallama Hayyee. seentee yaa rabbi uliitti hin deebi'u naaf dhiisii sii dhiise atillee kunoo salaata bikkuma san jirta. Amma si galtee dubbiin? Ammaas wanni jiru beektaa laal hadiis sayyaatti waan jee rasuula islaami. Namni salaata waajiba irraa rafu zuurii ta'e asrii ta'e salaata subii ta'e makriiba ta'e dhagaadhaan mataa kana babbasheessan hanga guyyaa du'eerraa hanga gaafa qiyaamaan dhaabbattutti matuma isaa kana adda basheessan nama salaata waajiba irraa rafu. Hayyee. Kanaafuu maati waan gootu yaadaa rafi laal. Gizee subii rafuu deemtu galgala gizee raftu subii diyyaniin kaajii yaadaa rafi. Zuuriis namni akkas kaasu godhi yaadaa rafi. Hayaji. Hayyee hayyee. Dubbii tan akka malee ofirraa eegi dubbii namtuudha. Haya ammas bar san malee jechuu. Tamtu jira ammas. Amma gartee miti hogguun gartee amma fakkeenyaaf ishaayii salaatee waa hunda ofirraa fixee yeroo hirriibaa sanitti. Hedduu manaamaan na dararan maal. Haya boo manaama maal fa gartoo? Maal fa agartoo manaama khayrumaa fi. Manaama kana hogguun manaama kana kanuma gartee ibaadaa tana hedduu nu dhaabbatu. Haya boo. Kanuma kanaatu hedduus na dhufee na daddararaa sanirraa du'aa godhuunis bareeduuti du'aa sun godhame. Du'aa inni goona atillee waan gootu gaa. Wayi si dhaamna. Ayatul kursii garee gizee rafuu deemtu. Akkasi. Ayatul kursii itti qara'ii misaayila jabaa beeku kun. Dha'u sirraa godhaa. Wanni gartee sheeyitaanni akkasitti gartee siif ibaadaa jidduu seenuu fi zuurii irraa si raffisu san dhukkee itti haa dhukkee. Akkasi gartee ma dubbii? Dhuga dhuga. Akkasi irra jabaadhu ayaa. Shira. Maali jidda jirta mooriyaa jirta? Ana. Riyaadii jira. Riyaad jirta? Jajjabaadha yaa warra Riyaad. Hayyee taate abshir rabbi si haa laaffisu. Shira sheekh galatoomi. Galatoomi jabaadhu hayyee inshallah. Ajaa'iba rabbi gartee nu haa gargaaru yaa obboleeyyan keenya. Hirribni kun namni kun beeytaa wayita rafuu useetuma akkatti hin yaadne usee yoo rafee hin ka'u subiis hin ka'u zuuriis hin ka'u. Namni kun itti yaadee rafuu qaba. Subiin hin ka'aa inshaallah jedhee gartee itti yaadee rafuu qaba jechuudha. Kanaafuu dubbiin akkasii ikhwaane. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheeka? Nagaa fayyaa. Wallahi nagaa alhamdulillah. Haya maal jette? Sheeka sijaaraa gurguruun ni ta'a. Sijaaraa gurguruun hin ta'u haraam. Haraama? Haraam. Duuba sijaaraa san gurgurraa fixirii akkamiin baasuu dandeenya? Dukkaana keessaa qabdaa? Duuba maaltu sii mala ree? Wallahi na dhibdee ka. Akkamiin si dhibdi? Beektaa duraanis warri dukkaana namaatti leynaa warri nuti bira leynu kunis beektaa dukkaanummaan asii kun guututti sijaaraa gurgura warri asii yoo sijaaraa gurguruu baatte dhagaan si ari'anii. South Africa jirtaami? Warra South Africa atta nagaa dubbii. South Africa mi? Ajaa'iba ammoo. Haa kanaafuu duuba maaltu nu malaadha? Dhiisuu wayya gaashaan. Beekamaa mi abbaa kiyya halaakamuurra dhiisuurra wayya dhiisuurra wayya. Dhiisi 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 shakkiin godhin tana. Ayyee ayyee. Bakka tajaajila kanaaf dhiisee yoo biyya dawwalee fitirii baasaa yoo hin jenne kaamira. Fitirii kasirraa baasan feete? Biyya dawwalteen irraa baasaa jechuu ni dandeessa. Maaliif qaama duraa kun waa tijaararraa dhufe jecha maalamni fitirii baasuu hin taare. Ayyee. Baasaa jiin baasaa jiin baasaa jiin. Amma ati maallaqa gartee siyyaaraa dhufe saniif onni cinaa tokko dafii irraa qulqullaa'e imma dhiisi siyyaaraa ayeji. Ayyee ayyee. Galatoome ayyee. Alaikum warahmatullahi. Imoo afaaniin bana xiqqoo booda imoon hin bana isiniif. Imoon ganaa bari hin banne taayimiin immoo ganaa. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Ayya maal ta'e boonne. Oo nu harka dhaameessa. Mee afi obsi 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 gutakka. Femturner. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay maal jette? Yaa Nawaari. Ayyee sheekha keenya kaaya. Jazakallahu khairan. Gaafii xiqqoo takkaan qaba. Amma taraayira salaatee yoo gale leeyli masgiidatti taraayira salaateeti yoo gale waan kophaa galuuf leeyli kophaa kiyya 11 salaatuu ni danda'a. Ni dandeessa akka ajaa'ibaa. Ni dandeessa maal si dhorka? Sagalee ol fudhee moo biqqeeffadhee? Feetu ol fudhattee qaraataa feetu qaqqabattee qaraata kara lachuutu ni jira. Leeyli galgala gizee salaatuun. Feetu qaqqabattaa feetu ol qabatta. Lachuutu ni jira. Shari'aa. Jazakallahu khairan. Ammas gaafii biraa ani biyya Arabaa jira Suudii jira. Suudii jirtaa? Suudirraa biyyatti mijeeyo takka nikaa godhe. Haaya boo. Duboo. Nikaa godhe naaniin xiqqoo nu jidduutti zetti ololli hin taane haasaniitiin kalaasii isiilleen aaree mana aarii keessa galteetiin guyyaa tokko waliin mukanneetiin rabbii yoo rabbitti amante yoo rabbii kee sodaatte nikaa seenarraa buutii naan jette beekani. Walitti hin dhufne micoon tun ganaa dubra. Walitti hin dhufne asuma taa'eetiin asuma biyya irratti jaalladha. Yoo rabbii kee sodaatte nikaa narraa buusette. Narraa buuti jettee namti biyya Arabaa sanitti fuutee jirtaa ilmoo qabdaa jedhanii akkasitti isiilleen garuu natti hin dubbannee waan dhageettee naan jedhan olola biraa yoo gara biraa keessa qabu. Ayyee. Anammoo nama baadiyyaa dalagatu baadiyyaa jira kalaasi wanni akkanaa narraan eeggamu jedhanii kalaasi achirraa nammoo amma deebiteetiin namni illee lolloleen jennaan tasgabbooyteetiin na deebitee guyyaa kana ammoo rabbiin na rabee yoo rabbi amantee yoo rabbii kee sodaattee na jedhee akkam himee bootaan tuni. Ammaas irra deebiteeti rabbii kee amanteerra hiikeette. Hin dubbanne ka amma namni lolluleen jennaan guyyaa duraa san aariidhaan rabbii keetii yoo amantee ni kaasee narraa buusii naan jette. Achumaan olola biraa dhagayeetiin jennaan amma ani lamuu bara akkanatti shakkite mucayyoon akkana fuute siin jedhanii jedhanii itti olola itti oofanii shakkiteetiin akka isin jettee naan jedhan. Eegas booda akkamii waliin Amma jirtan? ammoo maskuula guutuutiin maskuula guutuutiin walitti deebiin asirraa walumaan haasofne beektanii. Ayyee. Bakka ittiin rabbiin na qabde kanatti akkamii jechuu barbaade. Lakki yaa arteeti mucayyoon arteeti gaa eegachi fuutee firraanis ni heeruma rabbii jii na hiikiidha dubbiin. Ati immoo Ee, guyyaa amma bira sana dhaqi akka hin inshallah. Amma biran dhayituu dubbate. Eh? Biran dhayituu hin jee magaa ni kaa godhatte yoom bira dhayitu. Ani bira dhaqne kaani kaa godhadhee taa'u jirti. Bar biran dhayituu hin siin jee aruuzan gootuu akkanumatti teessaa usteetuma ni kaa godhatte. Aruusan goone ni kaa'uma qofa godhe. Ee kan dhayituu hin jee bar. Eh? Na dhaga'uutti hin jirtuumi? Biran dhayituu hin jee bira bira mucayyoo bira. Biyya. Biyya kaa biyyatti. Eegaa bira gali amma biyya dhaqiitii aruuza godhi deebi akkas. Kama gani kaa godhatanii taa'uun hin ta'u. Hayaa? Jechuu keessanii. Ee bira dhaqi jechuu feeneeti nuti. Irraan Ayyee turinii. jazakallahu khairan kana. Hayaa. Amma rabbiin na qabde akkami? Umaatii miti umaatii miti. Umaatii miti. Namaa ololaan akkas godhee. Ayyee jaza. Umaatii miti. Eh? Akkas namaa ololaan baareesse. Ayyee jazakallah gaafii takkatti dabaladhu. Hayaa dabaladhu. Ee anamma arabni sun takka takka amma nuti alhamdulillah rabbiin fayyaa kennee fayyaa qabna galagalna amma arabni sun ammoo takka takka yoo namni naannoo masjiidaatiin nama argitee akka nama miskiinaa waa nama kenniti waan san yoo waan akka mallaqaa tanarraa fudhatan akkami. Arabaatu masgiidatti maallaqa namaa kennaa. Ee takka takka namaa kenniti wayita soomanaa kana. Siif kennanii. Ee akkami ani fi garuu fayyaa qaba alhamdulillah inni dalagadha. Ati yoonni sii kennan uma fudhadhu maal rakaate? Kennaadha. Homaan qabduu mi'a Ee zaka jee yoo si kenne immoo hin fudhatin malee yoo usee maallaqa sii kenne fudhadhuu si. Chaansiidha sanii. Ayyee jazakallahu khairan ustaaza kennaa lakkoofsa yeroo hedduu argadhee jira garuu gaafiin gaafadha jedhu namni hunduu gaafuma gaafatu gaafadha achuma irra barnoota fudheetuma akkasi dhiisaa jazakallahu khairan rabbiin umrii isin haa dheeressuta. Aamin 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 jazakallah khairan jazaa. Ayyee nu jiraadha. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haya. شيخة. Umraa tanaan dhaquu fedhe beektaa Ramadaana kana keessa umraa dhaquun hedduu takka bareedduudha soomanninis kadhume. Dhugaa. Iqaamaallee waa iqaamaa biyyaa sanillee waan qabu. Iqaamaa namaa tana iqaamaa namaa fuudhee itti yoon deemne akkami maa rakkoo ni qabdi? Umraan umraan hin danda'aadha. Iqaamaa namaa gaafuutee iqaamaa namaatiin deemu. Ati dhayitee umraa yoo goote umraan ta'e dhuma qeebalamti. Iqaamaa namaatiin deemtaa umraan ta'e hin qeebalamtoonni jaamaan jiru shari'aa keessa. Walaakin immoo seera gartee seera mootummaa ofirraa eegi malee iqaamaa namaatiin deemtaati umraan ta'e taatu wanni jaamaan jirtuu siin jee. Dhuma taati umraan ta'eeti. Immoo seera gartee mootummaa ofirraa eegi. Iqaamaa san akka abbaan firraa akka abbaan quban qabnetti yoon gartee deemeen jechuun tanallee Hin ta'u, hin ta'u. akka abbaan firraa quban qabnetti illee waamaatti Hin ta'u, hin ta'u. hamtuudha yaani sila akkana hin dabrineef akkasitti dhaquun fedheeni. Hin ta'u. Hin ta'u odoo abbaan hin qabne waan qabne deemuun waan kijibaatiin. Hin ta'u hin jiru. Odoo inni quban qabne gartee hannaa bartu. Hin ta'u. Ayyee ayyee abshir gaa rabbi naa gargaaru Rabbi inshallah. si haa gargaaru gaafuma argattee dheeyda. Ayyee ayyee nagaan jiraadhu. Fuula cuqqaa fuula cuqqaalaa jette caaltu. Warri garii waan sin ja'an abbaa ati kan madawwalte. Warri Suudii jiru karaa umaan jiru sii deemii sin ja'an. 2, 7, 8, 4. Asalaamu alaikum. السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ أنواري. Ee Sheekh Anwaar. Okay. Isa waayee Sheekh. Gaafiin qabaa. Haya. Gaafiin nan qabu jiidha nama dhalarraa ba'u kana jiidha yeroo tokko tokko namarraa ba'u kun xahaara moo moo namarraa ni balleessa? Jiidha akka bishaaniitiimi qaama saalaarraa ba'u. Ee ee. Uduu ni balleessa. Maal jettan? Uduu ni balleessa ukti. Uduu ni balleessa. Uduu ni balleessa huccuu sanillee ni najisa jechuudha. Yoo mazyii yookaan ispaarmii yoo taate ka gartee jaartiin gisee jaarsaa hojii haasoftu taphattu yoo karraa bahu taate butaantii san ni dhiiti. Immoo qaaman dhiqattu uduu duraa balleessa. Yoo immoo dubartii ulfa gisee garaa qabdu faa wanni akka bishaanii irraa yaa'u taate uduuma duraa balleessa. Akkas. Uduuma balleessa malee huccuun najisa jechuudha nama garaa qabu faa taate. Okay, jazakallah. Ammas gaafii biraa ifama. Ayyee. Gaafii biraatiin qabaa gaafachuu danda'a. Amee gaafadhu ayyee. Biyya amma nuti jirru tana South Africaadha. Hindiin tun beektee salaata kana wanti hin beekne amma saftumaa fi alhadaa fi siina jidduu za'aa kana jijjiirtee dhagaanti. Ayyee. Za'aa kana salaata kana dalagaa isaaniitiin wajji walitti qindeessanii fi azaanan. Amma misaalaaf zuhrii amma saftii amma za'aa takkaa fi rubuu fa'aatti azaanan. Ayyee. Za'aa takkatti dalagaan irra guddaan ni cufamtii jechuudha. Alhada za'aa jahaa fi cimatti azaanan. Maali? Dalagaa fi? Isniina ammas akka waan dalagaa wajji walitti qindeeffatanii fakkaatti wanni tuni. Isniina ammas za'aa takkatti azaanan jechuun wanni sadeen tun guyyummaa sadeen kun adda addumminni guddaan qabu kun akkami salaataa jechuudha. Amma salaata kanarra guddaa zaruma za'aa jahaa fi waa taana za'aa jahaa cinaa akkana dabalaa ni salaata hara hundaan jechuudha. Alada za'aa jahaa cinatti azaanan guyyaa dalagaan hin jirre. Oktii. Alhada za'aa jahaa cinatti azaanan. Guyyaa kaan za'aa torbaa fi wayitti za'aa takkaa fi rubuutti jechuudha. Saftii torbaa fi rubuutti azaanan isniina saftii dura yookiin jummaan silaa jummaa dha'u isniina za'aa takkatti azaanan. Wallaahi wanni kun akka malee nu dhibbee jirti. Za'uma aduma naannannee za'uma keenya yoo salaannee jechuun azaana dhaga'uun sun dirqama. Lakki aduu laaltanii aduu yoo beeyte aduudhaan salaatuu dandeessa aduu wayita garagalte zuuriin seente. Yookaan iskaajuwaala gartee South Africa irratti gartee moobaayilitti taayimii South Africa irratti guuttadha. Azaana hindii irraatti dhiisa. Yoo kana Amma kan mobaayilaa kan anamma kan mobaayilaatiin qaba kanuma magaalaan an jiru kana jechuudha. Laakiin immoo kan mobaayilaatiin inuma nagaanan maaliifii jee amma jara saahibbootanii qabu hoggaan hin gaafadde wanni kun isaan beekee haadha fi kana jedhanii wanni kun kan shaafiiziitii fi amma manuma isaanii keessahu wanta qaban sa'aa qaban sa'aan isaanii sun za'aa sirriitti azaana. Yeroo sa'aa isaanii sanitti sa'aa sirriitti azaanu maaliif salaanni kun hin geenye yeroo ati jette sa'aan kun shaafiiziitii siin jaa keenyaa miti keenya geenye siin jaa. Oo mazhaba warra mazhaba jala deemu. Warra mazhaba jala deemu. Cinqii Jechuun ati amma zaa'uma telefoonaa kan jala yoo deemni tahaa jechuu alaa kullaan. Ees ka jaalarratti onni ta'e aduunis aduus laalladhuu gizee isin garagaltee gizee garagalti silaa akkasitti onni godhe. Inshaallah. Okay, haye jazakallah khair ustaz umri dheeradhu inshallah. Du'aa nu godha. Ah inshallah rabbi isin haa furu. Haye salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Ajaa'iba namni uumama cufa dhagaya uumama addaa kana dhagaya. Nama naasti haalli gartee jiru kun haya warra telefoonaa last chance chance irraa maayyii isinii kaninaa achi booda immoo bannaa daddafaa. Daddafaa daatatti nee bar hayya bakka keessaa baane ayyee. Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Amma immoo bannaa. Warri immoo kun nama cinqalle qabadha amma kunoo. Seellaa daataa hin banne. Dubbiin irra daataadha. Warri telefoonaan dawwalin hagaa bakka takka yoo dawwaltan daataa waan ta'eef irra wanni keessaa bahuu hin danda'u. Waayifaa daataa banuudhaaf dirqama telefoona seenuu qabaa jechuudha. Kanaafuu wal jeeytan ifirraa isinirraa dhiisu malee. Bakka takka na jeeqan mee karaa firraa dhiisa har'a keessaa baana immoo. Bakka takkaan dawwaltan. Warra telefoonaa silaa dhiifne immoo. Filadhaa keessa. 2 7 6 2 0. Asalaamu alaikum. Hello, asalaamu alaikum. Hello. Gaa dubbiin Haya warri telefoonaan dawwalin haa imoon seente mee. Salaamu alaikum. Alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Akkam ustaaza nagaa? Fayyaa alhamdulillah. Ayya mee maal jette? Qoqoo ol fuudhi haa dur. Sin dhageenyu anuus hin dhaga'u. Qajeelatti ol fuudhu jira akka malee. Gaafadhu amma gaafadhu. Gaafiin tiyyalleen namni tokko Ramadaana keessa haadha ofii haadha warra bira asumaa taa'utti ka yookaan hin dhunganne ka isii waliin hin taphanne akkanumatti bishaan dhalaa tokko yoo irraa bahu taate namichi san irraa akkamii soomni isaa? Odoo yaaduu irraa ba'a moo osoo isii ilaaluu? Egaa silaaftuu isin biruma jirti. Laalchillee takka takka taatillee ima laala. Yaaduu laalcharraa akkanumatti tafkiirumaan irraa bahe wanni kun. Tafkiiraa yoo irraa bahe homaan qabu. Yoo asoo yaani isiin tuqin asoo takbiila maaliin jenne yoo irraa bahe rakkoon qabu jechuudha. Ee. Egaa namni tokko amma fakkeenya saafaree faa dhufa. Ayyee. Yoo harkaan tuqe harkaan ka isii tuqu taate kanarraa dubbiin rakkisaa jedhee asumaaf dhugu kama isiin tuqe akkam dadhabee yoo akka wanni kun irraa argamu taate soomanni isaa nagahuma jechuudha. Safaraa dhufee yoo dhungatee hoo? Laalaan dhunganne lakki. Lakki yoo dhungatee hoo hin jee safaraa dhufee. Safaraa yoo dhufee dhungachuu maaltu dhorkaan jechu jira barsiin jechu jira. Yoo dardara ta'e. Yoo dhungatee chumaan kute hin beeknu malee dhungachuu numa danda'a. Dhungatee numa ofirraa deemu. Ayyee yoo dhungate sababa inni dhungatuuti wanni kun yoo irraa bahe hukumiin isaa nama waa balleessee hin ta'u. Dhungate moo kam rasuulli dhungate moo hin dhunganne? Namni dhungate irraa baa fi kana gartee shari'atti wanni jiru silaa gartee irraa bahuu dhorkanii ni dhungata. Wayita dhungatu kana. Kaana yuqabbilunii wa huwa saa'im wa ana saa'im jette. Aayishaalleen intala gartee xiqqoo umrii isii ummul mu'miniin radiyallahu anhaa rasuulli ni dhungata. Isii soomana qabu innillee soomana qaba. Si galee? Dhungachuu ni danda'a. Dhunguurraa dhunguun tun tagartee mallaa fi asirra dhungatanii miti afaan keessa dhungatanii dhunguu jechuun jaartiin jaarsa jaarsi jaartii dhungachuu jechuun afaan keessa dhungata. Si galuu jira waliin siin jiru. Kanaafuu akkas dhunguu ni danda'ame. Egaa dhunguun danda'ame goita dhungatu yoo gartee xiqqaa irraa ba'e hoo. Walaakin yamliku nafsahu jettee gartee. Kanaafuu namni wayita dhungatu irraa bahuu danda'a bahuu dhabuu danda'a. Mutlaqa goote shari'aan bika tana gallakkifte. Wanni duraa bal'ee. Yaani dhungatee waan raabaan adii jechuudha. Waa takka maaltu jira? Waa takka. Waa takka hin jiru. Irra wal kilaafan garuu ulamaa'ini uummata akka soomanni isaa duraan batu. Laakiin rasuulli achitti irra of qabaa keessan jechuun qaama kiyya of qabaadha. Ani jajjaba jechuun rasuulli achitti ibsuun isin jajjaba tahuu dhabuun keessan isin geessan ibsan kennu. Taayishaan jette wakaana yamliku nafsahu dardara gartee dhungatee chumaan badiiti dalagu if qaba kaa rasuulli islaam dhungatee dhuma deema. If qaba rasuulli salawaatu rabbi islaam. 1 2 1 8 2 3 0 3 6. Amma ni dhaabna ayyee. Salaamu alaikum. السلام عليكم شيخ أنور. وعليكم السلام ورحمة الله. كمي فيا؟ فيا الحمد لله. رمضان كريم. أي شيخ قافة قبا؟ أيه. قافتي يعني دلقة أفان هيكا كان أفان هيكا. أيه انتربريترات. يا ما دلقة أفان هيكا كان حرام وما ماني يا رمضان. Afaan wanni ati hiiktu waanuma dhugaa hiiktaami teessee waan isaan jaan. Abbo waan dhugaa hin hiikani waanuma adin beektu kijiba himu jiranii azumu fiyyate hiikta. Kijiba maal kijiba akkam wali kijiba isaan waliin jaan hiikta? Waam kijiba hojjaa waam kijiba odeessanii anu waajibu keenya waan warii jedhu jechuu malee. Duuba amma guyyoodhaan fuula tokko afaan hiikuu jira waam kijiba ani beeku himu naa jedhani ani ni dhuunfadha. Ni hiikee ammoo afaan cufti ramadaana qabna. Ati fulaa gartee afaan itti hiiktu kana nama kijibuu jira? Maal jette? Fulaa gartee afaan itti hiiktu kana nama kijibuu jira? Aboo nami Ameerikaa kana nami waa barbaadu waa fedhu kijibaa himani waan dhugaa himani. Waan hojja waa barbaadan hojja waa fedhani kijiba himani nami hojja waa fedhu jaarsi kiyya na bira hin jiru ani qofatiyya ijoolleetti qofa guddisaa kaati beektu jaarsi bir jiru kaati hin beektu adillee akkuma inni jedhu jettaan. Zaati haraam. San hin ta'u. San haraami dhoorkaadha akkas jechuun hin ta'u. Hin taatu. Isiin akkas jettii mi atilleen akkana jettii jettee himteefi barate. Intalli tun akkana jettii jettee himteef. Waan biraa hojii daataati. Hojii afaan hiikte isii jettu jettu anaa jedhee jettaan I said I do I jettaan. Waan jiru. Hello. Mee warri immoo gutakka. Hello si dhagaa hojii. Warri immoo nurraa dhaabbadhaa mee gutakka. Warri immoo mee dhaabbadhaa nurraa. Ayyi. Uktii obsi bee gutakka akkasumatti. Isin cufarran ni cufa bakka gaa. Qoy qoy. Waan siin jiru. Hello. Haa. Isin dhaga. Fulaa gartee ati itti hiiktu tana afaan itti hiiktu tana yoo isaan dhufanii gartee jaarsi keenya nu bira hin jiru. Akkana akkana wayita jaan ati wooma isaan jaan hiikta moorra idaataaf. Waan warii jedhan jedha ammallee waan ani jechu jiru fakkeessa like hojii afaan hiiktu Hebeloo jedhe Hassan jedhe Hussein jedhe hin jettu. Mooseeneba waan jettuun aanaa jedhe ani jaarsi keenya bira hin jiru ani ilmaan kee akkana ani akkana ofii jettu sitti afaan hiiku jira namkaan ofii fakkeessitee dubbata. Intalli si dhuftu tun fi fakkeessitee dubbatti naa galuutti hin jiru wanni ati jechuu jirtu. Ana nami afaan hiikuu ofii fakkeessa. Nami hojja waan hime hojja mootummaa hime akka nama ana akkas jedhe ana ofii dubbata. Siitu ifiif jaa? Aya ana akka ani amma hojja ati naa jette ani ni jaarsi hin qabu ani jaarsi keenya bira hin jiru hojja jette ani mootummaa waan himooni waan jedhuuni. Ani jaarsi hin qabu ani jaarsi keenya bira hin jiru jedhaan. Ayyee. Isii jettu isii jedhe she say you say jedhan I said jedhaan. Why is that? Maaliif? Rakkoo guddoo suni. Hin ta'u hin ta'u akkas hin jedhin akkas hin ta'u. Akkas taanaan ati just leave dhiisi bikka san. So haramunini? Haramini sani harami. Okay, gaafa dhibi tokko qaba sun ofirraa dhiisi amma beekadhe intal tokkotu amma intalaan hin jedhu ammoo birin tabi'ee maqaan himani. Maqaan himani maqaan himani. Maqaan himani durdur sheekha ani laa taa'u ammoo Jaarsi qaba. Jaarsi guyyaa sooma cufti nara baqata nara baqata. Ayyee. Waan diina rabbillee hojja itti mee na lolta jedha. Ganshan waliin jirna. Ayyee. Duumi hin dulatu hin salaatu bishaan kallee qaruura kallee ni liqimsa. Hojja lola na bira deema. Sihii keena jedhe na bira deema. Faamilii isa guddoo nama jaalatti. Ammallee gad deebisani amma mara afur amma deebisi jirani. Faamilumaa gad Amma maroo deebisa. kana Ramadaan. Faamiliitu isa gaffida. Yaa faamilii gad deebisanii dhiifuma aboo inta mucaa rabbi kadhadhi ni um deebi'a jedhe naanillee uffaa naalee gad deebis. Duuba ati amma maal decide gootere nama gartee qaruuraa liqimsu, ka gartee farshoo dhugu, ka salaata hin salaanne, ka soomallee hin soomne akkamii wajji jiraataati? Yaa guddoo na jabaatti amma maroo tana ni deeme si hiikee na jedhe na bira deeme. Ayyee. Ama bakka ammallee fuula inni jiru hin beeku. Amma sila amma ji'a afur amma taa'u jira sila heerumuu fedhe akkan taa'u hin danda'u. Akkam ta'a sheekha because family isaa bilbilee naani namichi kan hin beenu fuula inni jiru naa jedhan. Okay, just wait. Dhaabbadhu. Eega si hiike baatii afurii, eega si hiike jee eega deeme baatii afur ga'ee. Ah, ni kaan kee amma duroo si hiikee jira. Amma dura amma marsadii si hiikeedhee deemee ammallee jil tokko taa'ee ammallee gad deebi. Rajaatu jee deebi'e moo faamilumaatu manguddummaan gad deebisa? Faamiliillee loltee innillee rajaa'aatu jedhee gad deebi. Okay, two times. Kun amma sadaffaadhaami? Alaa kulli haalaati ni kaanuu sirra hin jiru. Akkam maatii jettu kana yoo taate ni kaan kee hin jiru. Heerumuu ni dandeessa. Yaa dhug Ramadaana nam nam bishaan waliin dhugtan jiru waliin nyaatan kijiba Ibraahimaanii waa harka qabe si hime. Ati sani himtee dhugaadha. Ati immoo waan gootu. Yaa. Gurbaan eega gartee farshoollee ka dhugu taate qawuraa hin liqimsaami? Khalaas hin salaatu hin duullatu duuba nama hin duullanne nama gartee ammallee khamrii farshoo dhugu ka gartee qaruuraa liqimsu ati maal itti goota hoo? Ka biraan arganne? Ka biraa heeru? Yaa ma ijoollee qaba ma nami jaarsi kana hiiku kana dhufu kana hiiku kana dhifu sinti qorra kuna taate isa midhaafadhee rabbi na midhaasee akkanuma achi rakkate. Rabbi see haa midhaaksu ati amma kanuma dansaa tokko gartee barbaadi. Saneerumi. Amiin inshallah. Amiin sheekha amiin inshallah. Akkas tolche. Thank you very much galatum. Sawa yee. Aya amiin thank you. Okay, thank you. Aye. Dukkaana laali dukkaa. Dukkaa. Oh. Akkas tolche ayyee. Kutteessa. Dubbiin jabduu beekaa ikhwaani. Very dangerous. Akkas warra immoo oowwanuu kaaftanii isinirraa cufne. Abaash warra afaan warraa buush dallagaati. Hin dullatu jechuun hin salaatu jechuudha. Yeroo liqimsee jechuulleen farshoo dhuga jechuudha. Ijaarsa kheyrii rabbi haa kennuuf. Obboleessi tayyatan ijaarsa kheyrii rabbi haa kennuuf. Dhuga baanti ilma hojii kaan heerumuu kaan heerumuu kaan heerumuu dhiirtinis gartee warra akkanaa kana heerumaa nyaachuu feeti. Galee haa ijaaniin gartee itti dawwalaniiti akkam nagayaa fayyaa mana qabdaa mana galtaa jaarsii hiikuu wayita dhageen. Galee mana ni qabdaa eeniin qaba makiinaa hoo ni qabdaa eeniin qaba ifii oofattaa eeniin oofadha siin fuudhaa akkam ettaree akkasi dubbiin. Force is equal to mass times acceleration. Formula beek dilli kun waan inni qabdaa waan inni qabdaa si booda akkam ettaree Yoo isin mana hin qabu jette hin barbaadu beek. Yoo isin mana hin qabu jette hin barbaadu. Yoo isin makiinaa ofiif qabdaa een hin qaba. Ifiif oofattaa ee ifiif hin oofadha. Mana qabdaa een hin qaba. Yoo si fuudhee hooree. Sigalee tuni yoo gartee faayidaa taate malee waa jaalalaa miti. Be careful. Eeggadha akka malee. Akkasuma oksii miti. Dubartii Ameerikaa akkasitti gartee gaggaafatan. Dubartii Ameerikaa akkasii gaggaafatan. Ta Westernii akkasii gaafatan. Ta biyya Arabaa akkamii gaafatan beektanii? Ta biyya Arabaa akkatti gaafatan. Ta biyya Arabaa isaanuu ni beekan innis. Ta biyya Arabaa isaanuu ni beekan. Kalee akkamiin ta'ee seete anumaa gad seenee wanni nashidaa irra kaayee kalaas ni eegala jiru ifaan ala kana bum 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 lip nurra je. 0, Akkam taa'ee 7, irraa anis 4, chaansiidha 6, har'a hafuura fudhadhu 2, naan jee jeetuma 3, hirriba itti 3, qabe. 0. Salaamu alaikum. Hirribumaan itti qabe firra. Salam Sheikh. Oh, salaamu alaikum. Alo. Hin dhagaya. Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه بس أنا إيه الشيخ تسمع أنا مركز Maayet. النظام Mee dubbadhu. مركز ثاني ملك أن إرجو بربادان بربادان إيه مو نابنا تقو Ayyaa imoo bannaan dawwaluu si dhiisanii uummanni ifiif dawwalata. Sitti hin dhiisanii. Akkamtu malaree? Ati ku gootu amma asirratti wasaappii أكيد kiyyallee لا يكثر asirratti yoom wasaappii kiyyallee si kanne uummanni gartee dirgimna gajja. Wasaappii ta'ii mootuu naaf geessi wasaappii kaninaan cinqii biraati. Ati immoo waan gootu. Hello. أيشي Moobaayil keetiin tekisti naa godhi achii naa katabi mee. إيه نجان Miseeja naa katabi moobaayil keetiin moobaayil kiyyarratti telefoona kiyyarratti. Haya jaa. إيه مو No imo imo miti. Directuma gaa directuma miseejiin akka tabe. Anaas anis siifin namatti ergitu naaf si kataba. أكاد Wayyaa. أنا دورانا نكمل دوار جرا لا كسوان إن كم يجتشود Miseejiin katabu moobaayil kee duuba. Idda dawwaltu silaa miseejii katabe naas si deebisa naatu gartee wanni si godha. Namatti ergitu naas naas si kataba ati miseejii katabe. Irraa cufi. يمكن لكن بقى إيش يمكن أنا كرت لا كسمناتنا Lakkoofsa WhatsAppii moo? Okay, lakkoofsa namaa إيه lakkoofsa namaa ati itti ergitu si kannaa qabadhu ayyee. Dafi 2 5 4. إيش بقى لا كسمنا Ah, lama shan أيوه شوف dafi qabadhu. 2 5 4 7 9 9 إيش 7 9 9 jettee إيه جدي aya jaha abbaa sadii katabi jaha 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 abba sadii jaha yeroo sadii wala yeroo afur jaha yeroo sadii Ishi. Eshi achi booda 4 6 5 Oshi bakka naa galee jira. Bakka nama kana Maqaan hoo maqaan eenyu? Maqaan? Maqaan isaa Salaaddiin Sayidii. Salaaddiin Sayidii maqaan isaati itti dawwaliiti. Maqaa isaa ispeelingii asii kannu isarratti ergi. Khalaas. Ishi bakka ishi galatoo maashaallah. Jechuun sheeka gaafii wayii takkatti illee hin qabaa. Ani amma birrii Itoophiyaa jechuun mallaqa Itoophiyaa 90,000 qaba. 90,000 kanarraa Aya. Zakaatu jira moo sadaqa marraa baasa? 90,000 miti 700 714 2000 fi zakaan irra ni jira. Amma irra naannee. Eeyyaan. Amma irra naannee mi? Amma irra naanna'e. 14 2,100 irraa baasi. Qarshii 2,100. Eshi bakka ishi inshallah galatooma. Eshi ayyee galatooma. Akkasii ikhwaanii maaltu hafe?